Wanni ansi kadhu yoomuu rabbii kiyya, diinin naa bareechi yoomuu qalbii tiyya, imaana naa godhi yoomuu jiruu tiyya, ibaadaan bareechi kullii jiruu kiyya, shahaada naa kennii guyyaa gala kiyya, mee natti laaffisi gaafii qarbii tiyya, mo'ataa yoomiyyuu barsi na jabaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Bahaara naa godhii beekumsa kiyyallee, hatummaa naa dhiisi balleessaa kiyyallee, na bareechi rabbii jireenya kiyyallee, yakkarraa na tiisi halkaniif guyyallee, imaanaan bareechi jireenya kiyyallee, sodaa kee naa kenni rabbii yaa rahmaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Abdiin kiyya yoomuu yaa rabbii simaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Abdii kiyya yoomuu yaa rabbii simaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأذكر نفسي وإياكم بحديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها: ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. رواه ابن الحبان والطبراني وصححه الألباني. Wanni ansi kadhu yoomuu rabbii kiyya, diinin naa bareechi yoomuu qalbii tiyya, imaana naa godhi yoomuu jiruu tiyya, ibaadaan bareechi kullii jiruu kiyya, shahaada naa kennii guyyaa gala kiyya, mee natti laaffisi gaafii qarbii tiyya, mo'ataa yoomiyyuu barsi na jabaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Bahaara naa godhii beekumsa kiyyallee, hatummaa naa dhiisi balleessaa kiyyallee, na bareechi rabbii jireenya kiyyallee, yakkarraa na tiisi halkaniif guyyallee, imaanaan bareechi jireenya kiyyallee, sodaa kee naa kenni rabbii yaa rahmaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Abdiin kiyya yoomuu yaa rabbii simaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii. Abdiin kiyya yoomuu yaa rabbii simaanii, nasrii nu dhaqqabii rahim yaa rahmaanii.